magaalaa walitti harreen dhufe. Egaa nuti akkuma barame uummanni Oromoo irreechi irree isaati. Kana waan ta'eef irreecha irree keenya kana kabajuuf uummata Oromoo mara waliin baanee dhufne jechuudha. Haa ta'uuti irreechi bara kanaa fi kan bara darbee wal bira qabee yoo laalu bara darbee mormiin garaagaraarree ture wantoonni garaagaraarree mul'achaa turanii bara kanammoo. Wantoonni sun dhaabachuu qabu jennee waliin jiraattota magaalaa Hoolataa guutuu waliin wantoota aadaa Oromoo kana yookaan irreecha kana calaqqisiisanirraa kan hafe waan addaa qabanneen dhufne akka waliigalaatti. Yaa ta'u darbee asitti ni mul'ata. Kun immoo akka waliigalaatti ani uummata koof osoo nurraa hafe kan jedhu ergaa qaba jechuudha. Haanna Dajaneen jedhama. Kanan dhufe naannoo Buraayyuurraa. Egaa irreecha kana hargu kootti baay'een gammada. Barri kun bara haaraa kan badhaadhinaa nuu ta'eera. Egaa kan barreen gaddaara immoo bara kana bilisummaa arganneerraan jedhan. Mee kanaan dura dhufte beekta moo kan yeroo jalqabaati? Yeroo kanaan dura naannoo kana dhufeen beeku. Yeroo jalqabaatiif garuu naannoo Buraayyuura deemeen ture. Mee irreechi akkamitti ilaalaa turte akkamitti immoo argatte? Baay'ee bareedaadha. Kan bara darbeerraa bara kana namatti tola. Nama gammachiisa. Mee atoo eenyu jedhamta mee eessarraa dhufte? Ani barsiisaa warraan jedhama. Kanaan dhufe aanaa muloo bulchiinsa magaalaa kamisee irraa hin dhufe. Irreechi aanaaf haaraa miti. Ogguma oggaadhaan hin dhufa. Irreessi baranaa moo kan keessatti iyyuu adda godhu irreessa bilisummaati. Kan qeerroon keenya itti gammadee Oromoon guutumatti itti gammadee gammachuu keenya kan ammoo akkuma silaa. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa Dr. Lammaa Magarsaa barcumaaf ulfina abbaa of irratti qaba kan jedhu san nutis ulfina keenya kana qabannee gammachuudhaan cinaatti ogguu sabaaf sablammoota garaagaraa wal cinaadhaan kabajnee ta'uu isaanillee kabajnee jiraachisne. Reessi keenya kun addunyaa darbeetu akka addunyaatti beekamaa jiraadha. Kanaaf baay'ee namatti tola. Ni bareeda jedheen yaadaan. Mee keessattuu bara kana akkuma olii galaatti akka biyya keenyaatti injifannoowwan gurguddoo uummata Oromoo qofatu hin taane sabaaf sablammootaadhaaf illee bu'aa guddaadha kan buufamaa jiru. Keessattuu hooggansa Oromoo irraa maddaa jiruun. Kunoo ayyaana kanaadhaaf hammam miidhagina addaa kenna jettee yaadda? Kun egaa ifa wanta gaafatamu miti. Duruma kun nuti gadaadhaan bulla dimokiraasiin gadaa keenya irraa kan akka addunyaatti beekame. Kanaaf keessattuyyuu Oromoon aangootti dhufee too hubadhaagaa gadaan illee sila dimokiraasiidha kan inni labsaatu ture. Ammayyuu immoo Oromoon gaduma san irratti hundaa'ee too akka biyyattii keenyatti namoonni nagaa jibban hedduu jira. Isaan cinaatti qabannee tasgabboofnee ta'u irreessa keenya kanaaf nagaan baranaa kun guutumaan guututti baay'ee akka inni maal jeebsu jechannaa hanqata waan ta'eef baay'ee namatti tola. Ni bareeda jedhee yaadaani. Mee guddaa galatoomaa yaada dargaggoonni keenya kana fuulduraatti illee kana caalmaatti aadaa isaanii seenaa isaanii duudhaa isaanii eeggatanii deemuudhaaf mee maal gochuu qabu? Dargaggoonni akkuma barame. Abbootii fi hayyoota keenya kan nutti dabarsan wantoota isaan nutti dabarsan hunda isaa tokko tokkoon wantoota hin barbaachisnee fi wantoota uummata Oromoof hin barbaachisne aadaa hin barbaachisne ofirraa ganne aadaa keenya Oromoon safuu qaba. Aadaa mataa isaa qaba. Aadaa keenya sana kunuunsuun dirqama nutti ta'a. Anas ta'ee atis namni kamiyyuu ani Oromoodha kan jedhe aadaa isaa an abbaa isaa kan haadha isaa an akkoo isaa akaakileen kan itti dabarse kunuunsuun dirqama keenyaa jechuudha. Kanaaf. Anillee akka nam tokkootti yookaan akka dhuunfaa kootti kan abaabilee fi akaakilee koorraa natti dabarse kunuunsuun dirqama kooti jechuudha. Baay'een siin galateeffadha. Ayyaana gaarii siiniif haa ta'u. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa egaa ammas ayyaanni irreechaa as hora arsadee magaalaa bishooftuutti kan adeemsifamu itti fufee jira. Nutis keessummoota garaagaraa siin biraan gahaa ammas kan itti fufnu ta'a. Bakkuma jirtanitti ayyaana gaarii siiniin jenna. Ayyee kabajamtoota hordoftoota keenyaa ammas irra deebi'uudhaan baga geessan isiniin jenna. Tamsaasa keenya kallattiidha kan isin biraan gaatee jirru. Asitti isa magaala namoota gara hora arsadeetti imalaa jiran keessaa abbuu kadiroofaa dabalate jechuudha. Namoota hedduudha kan jiran abbuu kadiroofaa egaa qaamaan yoo miidhaman iyyuu isaan hojii gurguddaadha kan isaan hojjetaati jiranii. Egaa qaama miidhamummaan isaanii yookaan waan inni tokko ituu isaan hin daangeessin hora arsadeetti kunoo barii barraaqaan ba'aniiti kan isaan jiranii. Mee afoola wayii kanaa wajjin kan wal qabatu irraa jalqabna gara isaaniitti isin deebisaa nu faana tura. Malkaawa biyyoo ka irreessa ani irreen qabu sitti dheessa na dhageessa. Malkaawa biyyoo ka irreessa anuu.
wabiyo ka iresa malka arsadi ka iresa anireng kabu siti desa nadagesa malka wabiyo ka iresa anireng kabu siti desa nadagesa jabo jabo la fagara tajaba tele rabu nu gargara me arara ejer sajabo jabo tajaba tele rabu ejer sajabo jabo la fagara tajaba tele rabu nu gargara me arara ka bajam to tor doft to kenya abu ka droba hedura kan galete fannu bifami daga bifa ajaib si sate en horar saditi isirna recha sani gege sud afrika ndemani abu bagagese aye bago jinu genye ni oromo daf rechi mal rechi oromo daf ireda resi oromo daf tokumara resi oromo daf jalala wolin jirra wolin abaner wolcina jirra oromo ga dawato ta kenya ames kan simbranga tinjiru kabaja ayana recha barakum alamaf kudatoko as magala bishoftu horar saditi kabajama jiruda ayani recha barakana ga bifa baridati ni kabajamati kan jiru asga ayani kuna kamitina ka kabaja jiran mira kamitin kabaja ka jiran ayani barakana kudimo sabab sablamoni ethiopia da kallati garagara rufani ayana kana ratirma cha jiru mira kami uma tokuma marga me kana cimsu kai satti ga ya kami qaba wanje ammas turti murasa dawatota hirmatota yana kana walin tasna turtin kaysa nolina taw me saduf tansin ani bakkidalo ta ko godina horro guduru ana jimmarareti kanan jiraddo magala finfinne ke san jiradda harra kabaja ayana irrecha datif bakka kanatan argame kabanya ayana irrecha kana baye nagamachi se kanduri ran derana nagamachi se annis sabamin sabarikum barabilisum matae guyatti buwa qabso kenya argine yechuf nendendani me ayana barakana maltu addesataza ayani barakana kan isa addesataisu barakani rati kan addesataisu bara yero derbe rati kan addesataisu tokko barrikum barabili summati sodia tokko male ummani hundumtiyu fride emitin baye refacha jira bara yero derbe kesa sodia fi sodia addedatin gufametu ufature garu barakana fride emi addedatin ya gutame gammachutina irefacha jira ummani hundumtiyu ega ayani recha cala kesir nagada kesa isato koda ay sirni gada damu akatu maduda sa safusa egati dalota dalota ti akadarbu ayada recha kana wajni walkabate mi damse tikabdu damsanani kabu ummani oromo hundumtiyu anni arsi anni ambo anni wallaga hundumtiy baga bara recha kana tin isinga sinan sinan jada arratti dabarse kabajamtoni qabso ummata oromo asinge sani kanaka doctor abiyivi lamma magarsa firiye mi kanati wannu ganiti guddasene nisanan galate fadda doctor abiyivi lamma magarsa tin bagettin singa injeda aye galato mi ayana recha gar shifato ash sini billato aye kabajamto ta dawato ta kenya amasturtin hermato ta ayana recha walin ta sadro itfezura ames kesuma tokko walin turti gababdun ta sisa du walin tura aye mi makanki sayin sarftan tole ani bashir tarin jedama godina arsilita alama gana shonira aye mi ayani recha barakana maltu adda sini goda sini dugumatte ayani bara kuma lama kuda tokko kun wani adda sata su ayyana to hunde rayu jechara ayyani kun bara to kuma ummata oromo ittito komanida bara tibiliso manida bara ti naga ambani naga galenira bara ummani ito ummani oromo da naga ofi titifatu da bara qeron hoqeron dargagoli de jarsoli olinte aboti olinte hawoti olinte qarre ejinte hawasa hunde ejinte nagenye sani homa orana kenyo ejinte olinte fanu da bar kun bara hunde rayu bara da tasu jachun nan da barakana ayanin recha calake sir na gada kai sa isa to kora ayanin recha kun mu bifa duda safu sa igatin aka ka ba jamuf lamile oromora sabo oromora gutuman gushitu akoliti wali galat mal tu egama wonni ra egamu barabara na ayano ta sik ka ba jaman kan idewan bra ratillen ka ba jamni idewan oda garagara ratille malkawan garagara ratin ka ba jamni yero achi ka ba jaman kan kesat
sabab sablamota isan kees jira hundaw ammatani tokkummaadan gamtaadan oso walin tuttukin walajin jiraachu waldandani jiraachun barbaaysa kataefi isan wajin ka tifu fanta usani walamanne yomiyu biyetana nicheesinna nagake na ofike na akegen hawaskin hunduyu kana qabate tidemu qaban jira ayi galato mi ayana richa gari sifa ulfada sinis kabajamtota dawatota kenya ga tamsasa kalatti magala bushoftu dandi ega nanno magala bushoftu jirura gara hora harsadi tige surati argamna ega kuma arga jirtan nirmatoni ayana richa hedun gara rifanna daf gara hora harsadi tige majuru ega me ammas wa waliki ya tasfaya dama turti gababdu tasisa debnio lagara ayana gari kabajamtota ordoftota kenya ayana richa barakuma lama fudato ko nagadan gammachudan akasumas mo njifanno dachadan kabajamati kayni jiru wanni toko gufu toko male umanni kenya gara horar sadetti malati kayni jiru mi ammo ke summa toko kabadde tanjira baganaganu baganaganu eidan daimalle duddatti batte jirta e duddatti batte daima kabajira akasitti do me makake makanki ya rahma sultana jijara bali raufe godina robe rechi barakana kamitilalte e sabare da kan darbe rasritti sritti yechu oso amanti da no soan to kolin kodi akasitti do fanit ninja da sritti na magammachisa sritti akagari yechu kape mal amta umata oromoti umata oromoti oromon to kota uqaba amanti da kuta dal wan addadda wal qodu miti jabate qeronis sritti jabate yechu shar addadda ketti tatati tinjiran kara amantiti walitu nubusu an sababirati walitu nubusu sababiras ritti hammatani jechu sritti amantin saban marajabe fatani qabatani tinin karato kummati akuma abiyi fatati lamman fatati jadaniti afrika miti addunyas nibulchina jannetin amsaki jekana dabar fatu barbade ulfad ulfad galatomi ega egan kabajamtota dawatota kenya mas ayanni irrecha horar sade akumati fufetti jira ega umanno oromo hamachu lembeka yero rakko kesa turelle rakko naraga yerejede sabab sablamota isa wajinin jira turatti yeronni bara bala garagara irratti umen kabu barakan mo gammachu dafi injifanno addati kanin kabu injifanno kana laltisu dani ga namota kesumota garagara qabade tanjira namota wafata ada fatani kristin bashe ega garen recha tade majran kesa me isan kana modubisa e garu amwali umman kenya kuni sirit base umman oromoda baye tun kurfama ture amma mo tari dandoli kenne irrefate gize debu yokun nakadem seran dandol jada bas polisi male ulga kesa jira wante sirit base wanta kana wanta baye dan argade diga baye da diga gero garna men argame wante gadi lakisun kamnu sirit tichumu kaba keron amalle malif kana ndro amma malle namut nukesa injiru wurit nu busudo kantaran isan mo akimta kof kesa bafnu sirit banet ya duqam ne chada undike nyayu malif nukesa wan nukesa jiru baye tujira nukesa injiru fakatani nu balle soda kande banje chudo amma sote recha ken recha gari nu te khara biyetin ken yakka gari taw barban ne chada ulfada egan kabajamtota dawatota kenya ammo gara waila koti tani sindabarsa nimmo namota qabate jirun me wan recha ojini wal qabaten namonni kun wan san jedan nis mo sini diesati hordofa እንግዲህ ተመልካቾቻችን ዛሬ የታላቁን የኢሬቻ ባህልን ያከበርን ነው ምንገኘው ኢሬቻን ባህል ለማክበር እንዲሁም የኦሮሞ ብሔር ተወላጆችና ኦሮሞ ያሉት ብሔር የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች የኢሬቻን ባህል ዘንድሮ በልዩ ሁኔታ ያከበሩ ነው ምንገኙት ይሄ የኢሬቻ ባህል በዩኔስኮ እንድመዘገብ የኦሮሞ ብሔር ብሔር በትልቁ እየሰሩ ይገኛሉ እስኪ አሁን ደግሞ እንግዳጅ ቀርበያለሁ ከየት እንደመጡ ከነሱ ጋር አጠር ያለች ቆይታ እናደርጋለን ከኛ ጋር ቆዩ ኦኬ ስሜ ደሳለኝ ኃይሉ ባላለሁ የመጣሁት ከአዲስ አበባ ወይም ፍልፍኔ ተሰበታ አካባቢ ሲሆን የዘንድሮው ሬቻ በጣም ደስ በሚል ሁኔታ እየተከናወነ ያለው ለየት የሚያደርገው ነገር ብዙ ነገሮች ይኖርታል ዘንድሮው ከሌሎቹ ከዚህ በፊት ከነበሩ ሰንጻር ስናየው ለምሳሌ የሌሎች ብሔር ብሔረሰቦች እየተከፈሉበት እንደ ሲዳማ አይነት ብሔሮች መጥቶ ዛሬ ባሉን ያከበሩ ነው የሚገኙት በጣም ደስ በሚል ሁኔታ
ሌሎች ኢትዮጵያውያን ሁሉ በሙሉ ለወደፊት እንደሚሳተፉበት ተስፋ እናደርጋለን። በጣም ደስ በሚል ሁኔታ እያከበርን ነው። እስኪ የኢሬቻ በዓል ባህል ወጉን ጠብቆ ከትውልድ ወደ ትውልድ እንዲተላለፍ ከቄሮዎች ከአባገዳዎች እንዲሁም ደግሞ ከመላው የኢትዮጵያ ህዝቦች ምን ይጠበቃል? ይሄ እንግዲህ ከትውልድ ወደ ትውልድ እንዲተላለፍ ማድረግ ያለብን ሁላችንም የራሳችን አስተዋጽኦ ማድረግ ይኖርብናል። ቄሮዎች እርስ በራሳችን ማድረግ ያለብን ባህሉን ጠብቆ እንዲሄድ የገዳ ሲስተሙ የሚፈቅድልን አለባበሱን ሁሉን ነገር ለገዳ ሲስተሙ እየተፈቀደለትን አለባበስ ለብሰን ብንወጣና ሁሉን ነገር ደግሞ ገዳን በተከተለ ብናደርግ፣ ለምሳሌ ዛሬ እየተደረገ ያለው ፎሌዎች እያደረጉ ያሉት ለወደፊቱ ምሳሌ የሚሆን ነገር ነው ማለት ነው። ይሄን ተከትለን ብንሄድ ለወደፊትም ይሄ ባህል ለዓለም እንድትተዋወቅና ከዚህ በፊት እየተደረገ ነው ያለው ግን የበለጠ ለዓለም ለማስተዋወቅ በጣም አሁን በተጀመረው ሁኔታ ቢቀጥል ለወደፊት የኦሮሞ ባህልም ሆነ ኢትዮጵያዊነትን የሚገልጽ ባህል ይሆናል ብዬ አስባለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። እኔም አመሰግናለሁ። እንግዲህ አድማጭ ተመልካቾቻችን ከቢሾፍቱ ከሆራ ሀርሰዲ ወደ ሆራ ሀርሰዲ ከሚወስደው መንገድ ቀጥታ ስርጭት ላይ ነው የምንገኘው። አሁንም ቆይታችሁ ከኛ ጋር ይሁን። ወደ ተስፋ ያደመ መልሳችኋለሁ። መልካም ቆይታ። እጋን ኦሮሞ ዳፍ እሬቺ እሬዳ እሬቺ ከነ ቀበቴትዩ ዋቀሳቲን ገለቴፈታ ከን ገረፉል ድራቲ ፍሌ አከሱማ ሚልካይና ዋቀራ በርባዱ ፍሌ ከደና ንገገሳ እጋ በረከነ ከሱማ የሮ አያና ከነ ከበጀኑ ከሱማ ዲነግዴ ረቲ ዱል ታስፈሙ ቀቡረቲ ወመኖርሞ ከመገምታ ዳምባየ ከስቲና አያና ሳከበቺ ፈቱ ወካን ሞከበጀቱ ገራ ዲነግዴቲን ሌ ኦፍ ደንደውዳ ቀበኛና ነው ሳጅሩቲ ፈየደሜ ገምታዳን ገመዲነግዴቲን ይማ ረቲ ዱለ በውን ሙርቴሳ አያቻዳ እጋ ሚያ መስሞ ከሱማ ተቆብረቲ ቀበዴተንጅራ መቃከል መቃንኩ አስካላ ያደሳየን ጀደማ ካይንዶፈ መጋላ ስልካምባኖ ነው ባየነት ቶሌራ ባየ ገመደንጅራ ኡመተ ኦሮሞ ኡንዱም ትከሰኑ በገገመደንጅራ ባየነት ቶሌ ገመደንጅራ ነካ ከሚትላል ተከኒ አያነ በረከና ባየ ካንዱራራ ስርት ነመት ቶላ ከናፉ ባየ ገመደንጅራ በገገመደኑ እንድከሰኑ ወርብያ ላጅርተንስ ወርብያ ከሰጅርተንስ ኡንዱም ትከሰኑ በገገመደንንጀዳ ገለቶን እጋ ገማ ዩኔስኮ ቲንሌ አያን እሬቻ አኩመ ስርኒ ገዳ ዩኔስኮ ቲ ገልማ የጅሩ አያን እሬቻ ለ ዱዳሌ ሄዱ ኦፍ ከሰቲ ካይኒ ቀበቱ ኡፈና አዳ አከስማስ ሜሻሌ አዳ ቀበተኒሳን አከስቲን ዱፋጅረኒ ላላት ከን ሲንጀርታኒ ከነ ገማ ዋቀፈና ለ ኦፍ ከሳ ቀባ እጋ አያን እሬቻ ዩኔስኮ ቲ አከ ገልማ ኦዳፊ ቃሞሌን ገረገራለ ቱምሳ ታይሱ ቀባን እጋ ዋን ገረገራ ቤክቶኒ ገማ ቆረኖ ገረገራ ገጌሱቲን ሆጂ ጉዳ ሆጀቹ ዳካይሳ ከበን ያመስ ኦቢኤን ተምሳሰ ከለቲቲን ስምፋና ጅራ እጋን አመስ ንፋና ትራስ ሊንጅን እጋ የሮ አመስ ከሱማን ቀባፍ ብራቲ ከሱማን ከኛ ጋር ከስ ፕሮፌሰር እስቀል ገብሳ ጀደሙ በበጋ ጌሰን ገለተ ሜ አያኒ በረከና ስኒፍ አከምት ይላልተን ሜ በሬዳ በሬዳ እንጅፈኑ ረቀፍ በገገስ በጎሊንገ ነካንጅርቱ አከም ነጋሚ አያኒ ኩን ሜ በረከና አከምት ይላልተ አያኒ በረከና ከን አያኒ ብልሱማቲ ወመንገኛ ኤርጋ ገብሮሜ ወጋዲ ባሸንተማ አሲክት ኤሮድራቲፍ ero te bilsome kapso gudda te bilsome ante fi ayana dadati ayana ware gamto te kenye te adannuda ayana dadati me ayano ta darbani rati ayani kun kesattu addati wante adde sagodu maltu jirame ayana bilsuma ta usati wogadi ba shantama ero ayana fannuti gabru ma jala tur barana garu kapso kenya injifannet ayana injifanno fi bilsuma dani kabajannuda me derga gon kenyo kan boda ma da kan isan gochu kabani kesattu ada sani duda sani kan egechu kesattu belizumma kan akamitti hala gari dan hala naga kabuna akamitti kabajanna kan jadu ratti egechu da akata belizumma kenyo tukuno mfanu ratti wojachu daga ayana gari sifato bujo ezine bille bagasi ringe
Amido, memori kan? Memori nak kena mudah lagi. Berapa? Recha kan bara kuma lama fulato ko kan bara kana injifanno dacha dani kan ni kaba jamaati jiru man kenya stas gabbi dan gammachu dan injifanno argatetti gammade nagenya sa kabachi se fuma satif gara recha ti imaluratti argama kasmas worren mo ganama nakani mo achitti de mani irre fatani gara mana sani ti dedde bi ajiran len jiru asitti makke suma to ko wadde tan jira amma su fana tura ani de jene jifarin jedama godina lita chawa ana abuna ginde bartira
irraan dhufe. Kanas amma karaa fagoo imalleetiin nuti kunoo mi'a aadaa Oromoollee qabannee kunoo kan akka qorii as keessatti qabannee deemnaa jechaadha. Kunis immoo jaalala Oromummaa keenya mul'isuuf yookiin immoo jaalala Oromummaa keenya afaan keenyaan dubbannee iddoo kana gahu qofa Addis Ababaa gahu rakkoodha biyya keenyaaf. Kiloogiraama baay'ee fagoodha waan ta'eef. Kiloomeetira baay'ee fagoodha waan ta'eef biyyi keenya. Nuti jaalala halkanii guyyaa deemneeti. Makiinarraa otoo hin bu'in sa'aatii 24 deemneeti iddoo kana geenye jechaadha. Kanaaf baay'ee nutti tole baay'ee Oromoo wajjin wal barree qooqa baay'ee wajjin waan baay'ee hubanne jechaadha. Kanaaf baay'ee das nu jedhee. Oromoonni duudhaa isaa ganamaatti akka inni deebi'uuf waan aadaan barbaachisu qofa qabatee akka inni gara Irreechaatti dhufuuf wanti sinnaamtan maaltu jedhame? Akkasuma amma waan Irreecha barbaachisu waan alaabaa adda addaa illee barbaachisu. Alaabaa abbaa gadaa akkasuma ulee bokkuu meeshaa qaraqaraa qabaachuun kan akka meeshaa waraanaa baachuun sirrii miti. Kanaaf Oromoon harkuma isaa qulqulluu garaa isaa qulqulluu deemeetoo waaqa isaa irreeffatee ogale inni baay'ee gaariidha jechuu barbaade. Kanaaf ammallee gara fuulduraatti bara 2012tti harka keenya qulqulluu uffata keenya uffannee faayaa keenyaan bareennee harka keenya qulqulluu akka dhufnu gara fuulduraatti illee dhaamsan dhaamaa jechaadha. Ulfaadha. Egaan. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya ammas gaa namoota gara Irreechaatti adeemaa jiran tokko tokko qabadhee gara keessanitti hin deebi'a. Akkuma ilaalaa jirtan jechaadha. Ayyaanni Irreechaa bara kanaa baay'ee baay'ee kan nama gammachiisuu fi uummanni keenya tasgabbii isaa akkasumas immoo gara bal'ina isaatii fi hambattummaa isaallee kan agarsiisaa jirudha. Amma immoo namoota sirbaa gara Irreechaatti adeemaa jiran kunoo sagalee duubaan dhagaatti kan isin jirtanii walumaa galatti egaa ayyaana kana yeroo ayyaaneffannu keessumaa iyyummaa irratti duula taasisuu akka qabnu illee hubachuudhaa qabna. Amma immoo nama tokko biratti qabadheetti kan hin jiru mee kaameraan keenya egaa baay'ee fageenya irratti argamu koorraa kan ka'e ammanitti kaameraan na bira ga'utti illee numan dubbisa sagalee isaanii nu hordoftu mee maqaa keessan? Maqaan koo Kumasaa Guutuu Qalbeessaan jedhama. Kan hin dhufe naannoo Sabbatarraa. Har'a kan inni Irreechaa fi Irreechi Irreedha. Oromoof bakka guddaa qaba. Hunda keessan nu baqattiin siin ga'e jechuun barbaada. Maal laaltan Irreecha kanaan dura dhuftanii beektu? Kanaan dura tasgabbiin hin jiru. Namni illee sodaachaa deema. Kaan onneen guutamee deema. Har'a garuu sammuuma isaatii qalbiidhuma isaatii gaafa manarraa bahee dhufullee namni gammachuun guutamee daandii irratti illee tasgabbii haala hedduu nama gammachiisuutiin tasgabbaa'ee kan ayyaana kabajaa jiru ta'uu isaa. Kun immoo bilisummaan kun gara fuulduraallee itti fufuu akka qabu asumaan Oromoon marti sabaaf sablammiin marti beekuu qaba. Ayyaana baranaa adda kan godhu sabaaf sablammiin adda addaallee dhufanii asirratti haala gaariin ayyaana kana kabajaan waliin kan jiran ta'uudha. Egaa kanaan dura uummanni keenya bakkatti hafuura isaa baafatu dhabee mootummaan gama mootummaatiin dhiibbaa uummata irratti gaggeessamu dimokiraasummaan jiraachuu dhabuusaa abbaa biyyummaa Oromoo sarbamuusaa kanallee mormii garaagaraatiin calaqqisiisaa kan ture. Bara kana garuu mormiin garaagaraa wanti haga ammaatti argin illee hin jiru kaameeraa keenyaan. Kanaaf duudhaa isaa ganamaatti deebi'uudhaaf Oromoon maal gochuu qaba jettu? Maal qabateetti iyyuu dhiyaachuu qaba gara Irreechaatti? Oromoon akkuma nama qabaddee jiru kana marga qabatee jiidhaa qabateet oof kallee bacaqii gannaa baane booqaa birraa nu argisiiste Irreechi irreedha. Bakka tokkummaan Oromoo itti ifu. Kan kanaan dura mootummaan illee hojjetaa kan ture. Wanta adda addaallee hojjetamaa kan ture. Barana bilisummaan Oromoo diyaasporaa otoo hin dabalatee kan irratti argamee fi ayyaana guddaa hedduu nama gammachiisu ayyaana bilisummaa tokkummaan Oromootti dagaage caalmaatti jechuudha. Darara kanaan duraa keessa baanee gar fuulduraaf bilisummaa kanaa olii arguuf saalfii tokko malee qaanii tokko malee baanee ayyaana keenya tokkummaa keenyaatiin itti ayyaaneffannu. Hayyooliin illee shamarran illee dargaggoon qeerroon qarreen namni guyyaa irraa manatti hafe akka hin jirreedha wanti nutti mul'isu. Mee isinoo eessarraa dhuftan? Asallarra godina Arsii baha. Asallarra magaalaa Asallarraan dhufe gammachuurra of hin beekumsiin jedha. Baay'ee namatti tola kan barana kabara darbes kabara dheengaddaa caalaallee kabaranaa baay'ee namatti tola. Sababiin isaa tasgabbiin qeerroo mul'isee
uummata simate akkaataan itti qeerroon itti dhufe namatti tola baay'ise na kana bilisummaan kana taruu kana caalu haa dhufuun jedha. Galatooma. Hayi. Galatooma mee amma immoo gara soorichaatiin isin deebisaa. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenya ayyaana Irreechaa bara 2011 kan kabajaa jirru. Egaa ayyaana Irreechaa bara 2011 bifa bareedaa ta'een kan kabajamaa jiru. Ayyaanni Irreechaa bara kana maaltu isa adda taasisa gaafa jennu egaa torbee kana jechuudha abbaa gadaa tuulamaa ta'anii kan waggoota 8 abbaa gadaa tuulamaa ta'anii tajaajilaa kan turan abbaan gadaa Bayyanaas. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenya. Ayyaana Irreechaa bara 2011 kan kabajaa jirru amma iddoon itti argamnu kun daandii hora Harsadii geessurra. Egaa ayyaanni Irreechaa wantoota hedduudha kan adda isa taasisu. Keessumattuu ayyaana Irreechaa bara kanaa kanatti sirni gadaa dimokiraasawaadha yommuu jennu waa malee miti. Kanaaf wanti na jabeessu. Wanti akka ragaatti dhiyeessu tibba kana abbaa gadaa tuulamaa ta'anii waggoottan 8 darbaniif kan abbaa gadaa ta'uudhaan tajaajilaa kan turan aangoo isaanii karaa seera qabeessaa fi duudhaa safuu isaa eeggateen dabarsanii turu. Kunis immoo ayyaana Irreechaa bara kanaatiif miidhagina addaa kenneetu jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa amma immoo keessummaa qabadheetan jira. Keessummaa kana waliin turtiin taasisa. Engidii tamalkaawichaachin iyya takataataachuu mitigeenyuutu ka Oromiyaa broadcasting network iyyatalaalafa mitigeenyuu ya Irreechaan ba'aal akkabaabar bamaasmatkat ka bishooftu qaxxataa sirriichatu noo kanaa wada naanta iyyadarasa yaallahu. Ahun demu engidaa ijji qarba yaallahu ka engidaa gaar atar yaalas qoyitaa dargaa yaallahu keenyaa gaaru noo. Simootin maal dabal keetni maatuus gaasee. Simoot Halaabaa noo. Simoo maal dabal. Halaabaa. Keetni maatuus. Halaabaa. Halaabaa ni maatuus. Halaabaa na maatuus. Eski Irreechaan ba'aal lamaakbar na maatachuus eski mindin na yaannasaasaachuu Irreechaan ba'aal lamaakbar. Irreechaa ba'aala akabbarii amintoom mattanaan. Irreechi ba'aala akabbannoota mixxumaan hin dhumne mixxumaan xaawannoota amintoom. Eski angisi tamarkaachaatiin awwaanam leela. Angisi bakki nan dhufe Harargee Lixaa aanaa biroo magaalaa Galamsoo irraan dhufe guyyaan kun aanaaf guyyaa addaati jechuudha. Maqaan kee iftoo Abdurazaaqiin jedhama. Guyyaa akka har'aa waggaa akka har'aa Irreecha irratti tumamee hidhameetiin obboleeyyan kiyyaa wajjin caalaa Abdurazaaq iftoo Abdurazaaq ibsaa Abdurazaaq wajjin hidhaadhan ture jechuudha. Guyyaan har'aa kun aanaaf guyyaa addaati jechuudha. Alhamdulillah Rabbil Alamiin kaa guyyaa har'aati na deebisee na dhufe. Mee ayyaanni Irreechaa karaa safuu duudhaa isaa eeggateen karaa siyaasaa irraa bilisa ta'een sirna gadaa akka calaqqisiisutti dargaggoonni abbootiin maaloo jechuu qabu. Bakka karaa seeraatiin karaa sirna gadaatiin waliif dabarsuudhaaf miidhagaan haaluma bakka abbaa gadaatiin walii dabarsanii waliif kennuudhaaf hin jaan akka kaatutti. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma argaatiin jirtan miirriyaas magaalaa bishooftuu naannoo hora Harsadii jiru baay'ee kan nama ajaa'ibuudha. Egaa akkuma argaa jirtan namoonni ayyaana Irreechaa kabajuudhaaf dhufan akkanatti nu marsanii sirbaa dhiichisaati. Kun gara malkaatti irreeffannaadhaaf deemaa jira. Kuuwwan immoo kan irreeffataniitiin deebi'aa jiran jiru. Egaa ammas turtiin keessan waliin haa ta'u tamsaasa kallattiitiin odeeffannoowwan garaagaraa waayillan keenya iddoo garaagaraa jiran kan isin biraan ga'an ta'a. Turtiin keessan waliin haa ta'u turtii muraasa booda wal agarra. Hordoftoota keenyaa ayyaanni Irreechaa hora Harsadiiti kallattiidhaan tamsa'aa jiru. Ammas akkumatti fuufatti kan inni jiru OBN tamsaasa kallattiitiin isin faana jira. Ammas keessummaa tokko qabadheetan jira. Mee maqaa keessan? Maqaan koo Baheeraan jedhamu. Kan inni dhufe godina Ambooti magaalaa Gudarriirraan dhufe. Mee ayyaana bara kanaa mi'a akkamitti hubatta? Ayyaanni barana baay'ee nama gammachiisa. Keessattuu inni barana adda kan isa godhu bakka sabni keenya tokko ta'ee tokkummaan dhaabatetti baay'ee akkanatti walqixa taane sabni biraallee nutti makame akka mara Itoophiyaatti iyyuu kabajaa waan jirruuf baay'ee nutti dhagahamaa jira. Mee Oromoon akkamittiin saboota fi sablammoota biroo hammata aadaa keessatti? Oromoon akkuma duree duudhaa qabutti duudhaa guddaa qaba. Saba guddaadha. Hammataadha. Guddifachaa irraas kaasee hammataadha malee dhiibaa miti. Oromoon danda'aadha. Oromoon nama baata. Oromoon nama gargaara. Oromoon maana tuqxu jedha malee saba biraatti hin bu'u. Saba biraa hammatee, saba biraa wajjin nyaatee, wajjin suusee akka guddisifachaa illee wajjin fudhachaa kan ture saba Oromoo saba guddaa saba amma arginu kanadha.
halli nageenya follee fi qaamonni nageenya poolisiin oromiyaa akkamittiin qindaa'anii tiksin keessummeessaa jiru? Keessumattuu haalli nageenya folleen keenya dargaggoonni keenya baay'ee ciccimoodha. Keessattuu haala sakatta'insa nama tasgabbeessuudhaan sakatta'insa guddaadhaan kan nama jajjabeessanii waan baay'ee irratti arginee gara fuulduraattis kan itti fufuu kan qabudha. Uummata keenya keessatti immoo egaa duudhaa kana hubachuu dhabuurraa ka'e mallattoolee garagaraallee qabatanii bakka aadaa kanatti dhiyaachuun ni jira. Mee irreecha maal qabataniitu kan isaan dhiyaachuu qaban? Namni gabaa deemu waan gabaaf ta'uu qabata. Namni waaqa bira deemu immoo kan immoo kadhannaaf galata waaqaatiif adeemu waan qabatee deemu qaba waan ta'eef. Namni sabni keenya edda kaleessa iyyuu dhugaa dubbachuudhaaf namoonni keenya kan qabachuu qabu nuti sirna Oromoo keessatti gadaadha. Gadaa ijoollee abbaa gadaati. Gadaa qabanneetu alaabaa abbaa gadaa qabanneetu irreechi keenya irree keenya waan ta'eef kan gammachuu, kan guddinaa, kan dagaaginaa kan nuu ta'u galma abbaa gadaa kan fakkeessu isaan kabajuu qabna malee faajjii adda addaatiin waan irreecha kana faallessu, waan gadaa faallessu qabatanii akka dhufne barreen gaddaa irraa barana baay'ee fooyyina qaba. Haan iddoon dhufee waggaa torbadha. Waggaa torbaffaa kootamu. Fooyyina barana argina immoo bara dhuftutti immoo caalaa agarsiisuu qabnan jedhan. Ulfaadha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa amma immoo gara waayila keenyaatti isin dabarsaa ammas nu faana tura. Galatoomi Tasfaa'ee, egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa Oromiyaa Broadcasting Network kabaja ayyaana Irreechaati kan isin biraan gahaatiin jirru. Ammas keessummaa qabadheetin jira. Keessummaa qabadheetin jira. Ammas turtiin keessan waliin haa ta'u. Mee eessaa dhufte? Maqaan keenya jedhama. Hamsii Abdootiin jedhama. Fikirraa dhufe Harargee bahaa. Mee ayyaana Irreecha bara kanaa kan akkamittiin argatte? Wallaayi baqa gammachuu guddoon qaba. Harreecha gammachuu guddoon qaba. Salmaafiin gammachuu kanaaf. Bisummaa kanaaf. Mee ayyaana Irreecha safuu duudhaa isaa eeggatee dhalootaatti akka jedhuuf dargaggoota irraa maaltu eegama? Bakka akkanuma tokkummaa keenya kan akkanatti fuulduratti itti fufuu bakka. Ayyaana gaarii. Baay'ee kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma argaatiin jirtan haalli jiru baay'ee kan namatti toludha. Egaa akkuma argaatiin jirtan haga iddoo itti haasofnu dhabaatiin jirutti geenyeetiin jirra. Haalli jiru akkuma argaa jirtan baay'ee bareeda. Dargaggoonni qeerroon qarreen dhiichisaatiin ayyaana Irreechaa kabajaa kan jirani. Ammas turtiin keessan OBN waliin haa ta'u turtii muraasa booda gara Tasfaa'eettiin isin dabarsaa waliin tura. Oromoon egaa gara Irreechaatti yeroo adeemu marga jiidhaa fi ilillii qabateetu. Margi jiidhaa fi ililliin kun immoo waaqni waan adda godhee uumeef waan ajaa'ibaa waan ta'eef Oromoon kan inni isa qabatee gara malkaatti adeemuu fi yeroo gara malkaatti adeemnu mallattoollee garaagaraa osoo hin taane caaccuu, callee, bokkuu qabannee gara hora harsadeetti imaluu akka qabnudha. Egaa namoonni beekumsa dhabuurraallee mallattoollee garaagaraa qabatanii yeroo isaanitti dhiyaatantu jira. Kun egaa adeemsa keessa hawaasni keenya gara duudhaa ganamaa isaatti qabatee kan hin deebi'u. Alaabaaleen yookaan immoo faajjiin garaagaraa akkasumas immoo wantoonni hin barbaachisne asitti qabatanii dhiyaachuun kun duudhaa Oromoo keessa dur waggoota kuma hedduudhaaf Oromoon kan qabatee dhufe keessatti wanti akkasiin hin jiru. Kanaaf dargaggeeyyiin keenya, qeerroon keenya, qarreen keenya illee waan akkasiirraa tasgabbaanii aadaa fi duudhaa keenya ganamaatti deebi'u akka isaan qabanu dhaamsa keenya kan nuti dabarsinu. Egaa walumaa galatti qeerroo fi qarreen akkasumas abbootiin qaamni nageenyaa yeroo ammaa kana nageenya uummata keenyaa tasgabbeessuu irratti kan inni argamu uummanni miliyoona hedduutu bara kana kan inni gara Irreechaatti dhufe. Kunis immoo biyya alaatiillee biyya keessaallee hawaasni keenya yeroo dheeraadhaaf iddoo kana dhufee irreeffachuudhaaf yaadaa ture. Saboota rakkoo siyaasaatiin illee namoonni garaagaraa kan biyya alaatti godaananii turanillee gara kanatti dhufanitti kan isaan jiran. Kanaaf egaa barri kun bara gammachuu kan injifannoo dachaa itti galmeessineedha. Ammas nu faana tura OBN tamsaasa kallattii itti fufeeti kan inni jiru.